Siif murraa. Keessaan na dubbisi jedhee waa meeqa si barreessee cadhiste, na jalaa waa meeqa dhiise kee akkasumatti ofirraa dhiise. Amma sirra si haasuun fedhu. Lakkee eeboo, ani akkaan sin jee. Maami, asittiin taphadha, please. Wallahi ani akkuma kofaltuufin sin jeeni. Kofli ka billaalee gizee gadi gaba kofluunis gaariidha. Xiqqaachaa deemtanii beektaa, yoo kofalteen tulloomtu. Kofli kutaa gas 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 jime. Yada laali gaafaan sila atala kulli haali eegata gizee na tatu san dalagaan ture ni beektaa. Agartee mi gizee si jalaa kaasu viidiyoodhaan? Ee, san argee jira, san argee jira. San dura osoo waan takka asirratti hin ta'in argitee siif himee jira. Akkam? Waan takka osoo girrigirri nama Feesbuuka, TikTok maali naafi akkas taate, maali akkas taate osoo hin jedhin argitee siif barreessee. Akkana kun akkanattiin si beeka. Baga kofatte maamee billa aleek. Umriin tee ammallee mala ati ammallee kanatti qaachaa deemta laal. Ati dulloomuuf kanaan dhiyaattu. No, akkan taanes nin beeka. Wanni as gubbaa jiru waanuma ilmi namaa isaaniif fakkaatee haasawaa mirga qaban. Waan ilmi namaa haasa'u maali ni beektaa? Afaan qabuu hin dandeessu addunyaa tanarratti. Si galee maaliifi faranjiin maal jette? "Everybody is entitled to their own opinion" jette. Intalaan dhaga'u jirtaa? Ee, dhaga'u jira. So waan tanaafin sin jee, waan ilmi namaa jiru gurratti hin qicattin. Ilmi namaa maali ni beektaa? Si nyaachisan, sin obaasan, sin jiraachisan. Rabbii guddaa qofaatu beekta waa hunda si godha. Si galee wanni ilmi namaa jiru hamila si cabsuu, gasi buusuu, akka torbaatee hin taphannee hin kofale si godhu. Si galee ni jiraame sanuma malee waa birootee miti. An amma kalee mana banatanii narra haasa'u turan. Is okay, humaan qabu. Sirrallee moo? Wallaahi lazii mana banatanii. Ani hin fuudhu, jaartiitu na gargaara, rabbiitu na gargaara malee. Ee bade maamee naman taatu maal jechuu? Si galee ni jiraame, so tanaafuu is normally finsin jee bareedduu tiyya. Ani mana banataniitiin mi'a giftii kan nuti itti jaaniitiin giiftaras yoo taate ni arrabsamta. Maanaaf kan nama mufatu jira. Maanaaf kennuu diddee. Maana laaluu diddee. Miti qabdu ati abbaa barbaaddee kennite, abbaa barbaaddee dhiisu. Mi'a giftii kan nuti itti jaanii mana banatanii. Okay. Yoo ni kan nu dhiise, wallahi an duraan namni anana kan nu ture kan akka fayyadde baay'ee amma dhiise. Namni keenya bara uummanni keenya akkam seete? Gaarii waggaa 10, waggaa 20 osoo gaarummaa hojjatte. Eessa deema? Deema bakka barbaadde. Maalii kan ta'eefi giftiin kan nu ture duraan. Argitee ati ta duraan ati Duraan giftiin kan nu ture. Kanii ta guyyaa takka nama takkaaf kennuun si nama qeeqan jechuudha. Gaarummaa duraanii san cufa si jalaa balleessanii. Ana amma yoon du'e akkan hin kan beektaa, wallaa abbaa fira geemaa qabaatu amma kan nu dhiiseetiin jira. In tolchu. Warri daasporaa kun isinitti uummata TikTokii ofitti obsitanii kadhattuu TikTokii. Deemaa bakka barbaadde. Suusuyyee, ati moo adabii kuman keenya? No, adabni 2000ni, no, adabni kumaani yoo kuman keenya hin kahin an adabu. Ani mi'a suusutiyya, inshallah. I used to give, wallah. I stop kanuuni dhiise amma. Deemi hayasii dhuftee si fuute. Maamii ta'e akkam, nagaa fayyaa qabdi? Fayyaa qabdi wallaahi. Baabaanoo wayyoota isiin? Hundun ee wayyoota. Wallaahi. Ajjeesa kana. Baga Rabbi fayyise. Asaan maal isaan Suutiyya, it's okay, mama, just leave it, mama tiyya. Wajumaani isin live seennaan umaani itti seene bar. Amma leenca naaf kanne anis mi'a. Dhiifama, ani gifti kanuu dhiiseetiin jira. Naafi amma bakkuma isin jirta moo? Bakkuma duraan isin jirta? Okay, hayyee. Kan agartee guuranii shaayii bunnaaf yoo isaan ba'an kan hangaraa isaan nyaadhu argite gara jabummaa ilma namaa. Bakka jette mi'a teenya. Walaa dhiisuun kee na fayyade. Ammoo ittiin arrabsame. Maal mama? Lagatanii shaayii bunnaa deemaa jiranii. Ati hoo maaliif hin deemne duuba? Roobu jira na dabbare dhoqqee. Roobu jira, dhugaa keetti. Reefuun tana gizee namni taphatuun arge biyyarra micoon takka gabbaateeti gabbee ijaarii makiinaa keessa. Karaa rooba ajaa'ibaa kana rooberee amma caamee ammallee itti deebi'u jira. Wallaahi. Wallaahi. Amma biyyaan dhufuu deema, akkam jetta? Mee achuma keessa ilaali laa yaaboo. Beeku. Jaarsummaa baabaan sittiin ergadda moo akkami eebate? Maame, atu bakka qulfiin jirtu ni beektan so. Meeqa sitti? Eebate, ijoollee mucaa kana laala. Xaahir, your time, save your money, your time. What do you mean? Your time? My time is saved. Miya biyya dhaqii Abiyyiin si hidha. Abiyyi maaliif na hidha? Haadhaa fi abbaa isaatiin jalaa ajjeese moo? Maallaqa isaatiin jalaa haate moo maaliif na hidha Abiyyi? Deebiin hin jiru. Deebiin ni jira. Atu bakka qulfiin jirtu ni beektaa. Ani deemu deemaas. Waalaikum salaam wa barakaatuh. Tokkummaa. Kadir eessa jira naafi? Kadir Qatar jira. Isin lamaan wal deema. Wallaahi. Bargarii 5000 baastee si affeerti. Mi'a yoom wal fuunaa? Eebate. Ani neerumu. Ani ni fuudha malee hin heerumu. Ani ni fuudha malee hin heerumu. Baatee tana kinoo. Tana qawwee. Dhugaa. Makkaa barcaa meeqa amma ka gaaf kaan jette san amma godhi. Haa? Namaan jechuun jira. Wala jedhee hayyee na fuudhii, hayyee na fuudhii. Dhaggeeffadhaa jedhana. Maal ta'e? Maal ta'e deemaa isa gaafadhaa kaa mindinoo osuma beekan maa nama dubbisuuf akkana yaaddansaa wanta isin fedhii keessa isiniif hin guutan tasumaayyuu kana kanarraan eegna. Dhage, ansi.